Ani Shambal Walden Jama. Kana irraa dhufe immoo godina Shawaa Baanaa Gimbichooti irraa hin dhufe ganda baadiyyaa Goorotiirii jedhamtu irraa hin dhufe. Waaqayyo warra isatti jiraataniif jireenya laata. Ani bara dheengaddaa ji'a onkololeessaa keessa kan na jalqabe dhibeen kiyyaa. Dhukkubni koo kunis jalqabe yeroo na dhukkubutti laphee kiyyaa fi isa ceekuu kiyya kana walitti na qabate. Walitti na qabatee waa kaasuu waan adda addaa sochii wanta hojjetamu na hojjechiisuu na dhowwe. Gaafa kanaanii asuma hospitaala Bishooftuu kana dhufa. Dhufeen laalamee gaafa laalamu X-ray na laalanii dhibeen kee hampa bashitaadha naan jedhani. Dhukkuba sombaatii naan jedhani. Gaafa akkas naan jedhanu qoricha naa kennanii qorichicha fudhadhee nan galee. Gaafa fudhadhee galee likki qoricha isaanii guyyaan itti xumuru guyyaan isaa akkuma ga'een galgalan xumure. Qoricha galgalan xumure galgala gaafan xumuru halkanicha sana isaa quba isaa kana na qabe. Yeroo itti dawwaa fudhatte sitti fooyyee ture gaafa dawwaa fixu immoo deebi'ee jalqabe. Tole. Gaafa kana quba kana na qabe quba kana yeroo na qabutti qubni kiyya kuni bakka halkan na ciibsu na dhorka. Halkan na ciibsu na dhorka ganama sanin anumatti baasee maazeriitti yaabira dhaqeen maaloo maazerii akkasitti qubni na dhukkubaa jira naasukkuumiin jedhaana. Gaafa akkan jedhu bishaan owaadhaan naasukkuumanii maal jedhanii na dhiisuu dida. Likkoo kumanna akkasiin jiru harka kiyya kana na jalqabe harka kiyya lachanuu na qoroxxomuu jalqaba. Gaafa na qoroxxomuu jalqabu maaliif jedheeni ammas caluma jedhaa amma halkan yeroo rafutti akkaataa kanaan arraba. Harka kiyya asirra naqadheen akkaataa kanaan rafa asitti tasgabbeechee yoo rafeedhaan dafee hirribna hin qabu. Gaafa harki kiyya asirra godhadhee rafee hirribna qabaa nan rafa. Nan rafa hirriba keessa akka tasaa kanas sochii godhu yoo ta'e harkichi kiyya nafaana waan socho'uuf hirriba kiyya keessa na kaasa. Gaafa si kaasu akkam si godha? Gaafa na kaasu na qoroxxoma. Si nyaata? Na qoroxxoma waan ta'eef amma lafti bareetutti hirriba argadhu. Tole. Akkasumas ciisaa bulaa olan ka'ee tan deddeeme maalin jedha. Ormina akkasiin jiru amma immoo luka kiyya na jalqabe luka kiyya lachaan isaa. Inni qolee kee inni saggoo kee ture kun gara miilaatti si darba. Amma inni harkarraa kunis gara lukaatti na darba. Tole. Takka edeen ammas immoo hospitaala Bishooftuu kana dhufa. Tole. Hospitaala Bishooftuu gaafaan dhufu achumatti ammas na laalanii maal jedhanii kiniina na laatani. Kiniina fi limmoo na laatanii nan galee ammas kiniinicha akkuma xumureeni natti ka'a lukichi kiyya. Yeroo ati dawwaa xumurtu deebi'eesitti ka'amas. Tole. Kaza amma namoonni ati kilinika dhuunfaa dhaqiitoo achitti laalamii qarshii isaan laalaniitoo achitti kilinika dhuunfaa hodhaa isa siif wayyanaan jedhan. Tole. Gara kilinika dhuunfaa dhaqaan ture. Kaza amma nan deemee nan laalamee kilinika dhuunfaa kana gaafa naqu limmuma naa kennu kiniina naa kennu na rakkise baay'ee. Gaafa na rakkisu siruma nan dhiisu yeroo limmoo warra na dhiisa. Guyyaa sadii kan guyyaa afuriin booda immoo takka na jalqaba. Amma osuma akkasiin jiru barana bakka naannoo ji'a idaarii keessa na xabaase. Barana ji'a sadaffaa keessa jechuudha. Tole. Gaafa na xabaasu ammas deebi'een gara mana hakimaa deema. Gaafa mana hakimaa deemu dhibichi kee dhibee baay'ina yuurik asidii qabda qaama kee keessaa. Yuurik asidiin kun immoo sadarkaa dullumaatti namatti dhufaa. Malee sadarkaa kee kanaan namatti dhufuun isaa baay'ee nama gaddisiisa naan jedhan doktoroonni. Baay'ee nama gaddisiisa dhibee fayyuu danda'anii mooti dhibichi kuni. Yuurik asidiin gaafa qaama kee keessatti baay'atu kotteechetu manatti si hambisaa naan jedhani. Kanaaf fayyuu hin dandeessu. Kanaaf ati kanaan booda fayyuu hin dandeessu. Exactly fayyuu hin danda'u dhibeen kee naan jedhan. Carraa fayyuu hin qabdu. Carraa fayyuu hin qabdu naan jedhani. Tole mee yeroo mana yaalaa deemte sana akkamiin deemta namas si qabamoo dandeessee deemta moo miilli koo na adoodeera jettee qaamni koo erga si adoodeeti qaamni kee erga si adoodee akkamiin deemta turte? Egaa kaa gaafanii mana yaalaa sana deemu baadiyyaadha haganii iddoo baajaajiin argamtu ga'utti baataniitu gaangirra na kaa'u. Dandeessee deemtu waan dandeen deemu. Si baatanii deemu. Tole. Gaangirra na kaa'u gaangee saniin immoo iddoo baajaajii na geessu. Tole. Iddoo baajaajiin itti argamu sanitti yoon baajaajii argadhee deeme
mana hakimaa gaafan ga'ee wiilcheriidhaan as socho'an. Dandeessee waan hin sochoone wiilcharii si kan sochoosu. Wiilcheriidhaan teechisu wiilcheriidhaan quxurii sana nageechuu akkaataa sanii fayyadamu malee dandeenye jedhu jechuudha. Tole. Likki yoolli immoo warra nadhi ammas immoo nadhi isaa natti deebi'a. Bakka rakkadhe. Mee wiilchariitiin hammam deddeebite hammamiin socho'aa turte namaan hammamiin baatamte. Bakka naannoo ji'a lamaati akka sochii dadhabeetoo jechuudha. Sochii dadhabdee kan wiilchariin deemte kan namni si baate ji'a lamaafi. Tole manni yaalaatti furmaata hin qabu erga siin jedhanii gara kana dhuftee kan itti fayyite yoomidha. Guyyaa jimaataa akka tasaa namni as jiru jiraate arganii jirudha yaada. Ani guyyaa jimaataati guyyaa jimaataa dheengaddaati akka sanaan nan dhufe. Ergamaan Waaqayyoo naaf kadhatan asitti. Naaf kadhatanii akkuma nama kamuu kennu akkuma na argitan kana ejjedhee deemuu hin danda'e Waaqayyoon naa galateeffadha. Meera keessa walitti buusaa Waaqayyoof galata fidaa. Gaafa jimaataa gaafa dhufte sana mee akkamiin dhufte baatamtee dhufte moo uleetti rarraatee dhufte moo gara kana akkamiin dhufte gaafa dhufte. Gaafa jimaataa gaafa nu dhufu namoonni baay'een argan yoo ta'e namni jiru arguu danda'a. Uleetti rarraa dhufe. Lubni kiyya kun baay'isee lafa naangoo akkaataa kanaan naa jechaa dhufe. Lukti kee lafaan qateera. Lafaan qatee bakka akkaataa kanaan ulee kiyya harka lamaa kanaan itti rarreetan deemaa ture. Tole. Amma gaafa kana asitti namni dhukkubsattoonni asitti hiriirree jirra turre. Tole. Adanatti hiriiranii jiranii amma akkasitti anaa ulee qabatee deemu ergamaan na argani. Kottu asirratti ol bayyatti naan jedhani. Asirratti namni lama gama gamana na qabanii asirratti ol labaasani. Gaafa asirratti ol labaasanii luka kiyya kana iddoo na dhukkubu kana hunda isaa na qaqqabanii. Marsite miliki. Abibas. Na. Kana kawakayo. Yoma kastat. Diris miliki. Sak esas rupo. Cis. Ah. Gatamera. Diris miliki. Diris. والقديش كي نفا بلسان سوداتين كي ايزو سوداتين سوتشوي تكو جد ادم يا ادم يا لا لا انا بليسا يا دينا Naidan, ammam kana deemte, ammam ittiin deemte. Ulee kana moo ulee kana ergaan ittiin deemuu qabee. Hin sochootu ulee kana malee. Dandeessee kana malee hin sochootu. Akkamittiin deemte nu agarsiis dur. Amma nu agarsiis akkamitti deemtattiin. Akkattan deeman ture. Kun lafa sin ejjetu. Sirumayyuu. Mee ol qabii deemama moo. Ilaana. Praise God. Somebody amen. Wanti bayi keessa koo dabre ergamichi ka'ee deeminaan jedhani. Gaafa nan ka'ee deemu homtuu na keessa hin jiru nan nabe. Harka keessa walitti buusaa gooftaa fililleef galata keessan fidaa. Miilli kee jalqabaa doodee ture uleetti rarraatee dhuftee ji'a lamaa oliif wiilchariitiin mana yaala keessa deebaa turte namas si baataa ture. Yeroo namni Waaqayyoo miila kee qaqqabu mee fayyina akkamitti dhaga'ama ture. Yeroo namni Waaqayyoo qaqqabanii na laalanii akka waan bakka wanti wayii na keessa yaa'u natti fakkaata. Wanta adda ta'e wayiitiin na keessa yaa'u natti fakkaata. Kaza ka'ii deeminaan jedhani. Gaafa nani ka'ee deddeemu homtu na keessa jiru nan nabe of keessa jechuudha. Mee dabalaa gooftaaf galata keessan fidaa. Ati erga gaafa jimaataati ulees gatteetta namni sin baatu wiilchariin hin deemtu ofii kee deemta. Bakka erga gaafa jimaataati ani ulee kiyya asumatti gatee deeme asii fudhadheen baane asumatti gatee ilmaan bahee deeme akkuma har'a deemu kanatti deeme ta'uu gale. Mee Waaqayyo akkasiif godhe kana maal jette ati walumaa gala? Waaqayyo isa akkana naa godhe kanaaf galanni guddaan isaaf haa ta'uun jedha. Gargaaraa galateeffadhaa sabni Waaqayyoo immoo. Egaa kan lafa kana furmaatatu jira. Warri akka koo furmaata dhabdan, warri akka koo gidiraa adda addaa, warri akka koo boo'icha garaagaraa dabarsaa jirtan adaraa keessan
achis asis deemtanii lifeetii ofitti hin baay'isinaa gara boota kanaa koottaa gara waldaa ifa fayyinaa koottaa if fayyitanii jireenyatu lafa kana jira fayyinatu lafa kana jira gidirfamuu keessaa bahuutu lafa kana jira hundi keessanuu koottaa fayyaa akkuma kiyya waaqayyo sinaa gargaaruun jaa galatooma.